Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaluu gabaabduu isinii dubbisaa meeqamumaaf qalbiin xiqqoon caqasaa daqiiqaa muraasaaf gurra naa ergisaa. Godaansa jetti mata dureen isaa. Godaansa yoo dura ol ka'uu marmaraa laalchisee marmaraan qulqulluu ana ilaalchisee achirraa deebinaan baaspoora baafadhee anas kaluu hitaa torba gaggaafadhee normaana hambisee kooppiin gama ce'ee kokkolfee gammadee as kaluma se'ee fiizanarraa turraan torba gaggaafadhee akka waan as kaluu sagalee ilaalfadhee dallaalticha waliin fuula waliin kurree abboo kan koo fiiza waggaa muluu turaa torbaanitti dhufa ka dallaala biraa sirraa jijjiiradha paaspoorri koo jira. Gaafa fiizan dhufu kokkolfee gammadee ol ka'ee qajeelee warra kiyya gatee Addis Ababaa geennaan garaan na babbadee biyya alaa baanaan samaraa hanqate. Yaada bubbura'ee mala waa argate ollaala simintoo dubbiin toluu didee akka gaafa duraa badaa takkaa bu'uu waa namatti fura. Takka taa'ee bu'uu waa namatti fura. Yoo dura ol ka'uu anas kaluu edaa achi gahee ilaallan kaluu miti edaa haa gahuu ba'anii naman ga'u garaan as deebi'uufillee hin deebisu karaan. Waggaa 2 guutuu kontiraata jira artellee gubattu eessan deemta bira. Yoo ofii barbaaddee si galchite malee yoo ofii barbaaddee si murte tikeettii guyyaa deeman dhiiftee halkan kaatee teetti yoo ofii barbaaddee tikeetta si murte guyyaa deeman dhiiftee halkan gursaa bultee. Eebada dubartii gorsaniin dhageettu himanin sarmitu haga bakka geettee qalbiin of argitu dhiirri na gorsitee beerri natti boottee didee harkaa deeme qalbiimti na kuumtee ofumaa qajeele waa uleen na kuubte. Yeroo biyya kiyyaa gurrarratti warqii mormarratti callee harkarratti qubee wanna biyyaa baheef qalbii tiyya malee maaluman na hubee. Biyya annaqellee biyya qubeen harkaa biyya annaqellee biyya warqiin gurraa biyya annaqellee biyya callee mormaa haa godhatan malee shaallalli Itoophiyaa sun achiin jiru keessi nama ormaa. Eebada duniyaa waan ati na goote jirurratti nama kiyya addaan na footee duniyaa matanaa biiteen naqqabanii danda'anii lubbuu ofii gaqqabanii. Duniyaa maa jettee kaatee biyyaa baate osoo fuula baddee akka hin galle taate bineensi alagaa badhetti si nyaate. Ilaalin duniyaa gubbamarra gattawaa akiraa taatee hojii qablii galtaa duniyaan xiqqoma isiin hin guddattu haga bakka geettu namatti mul'attu haga bakka geettee sammuun si gubattu. Eebada duniyaa fuula nama maraa yoo isiin dhabamtee duuti namaa baddee eenyutu dhaabatee biyyee sitti haraa mukumaan marfata hin bobaa garaan mukumaan marfatee gara manaa lixa badheessi gatanii allaattii si fixa udunfadhu. Eebada duniyaa fuula nama hundaa eebada duniyaa giftii nama guddaa yoo isii qabaate gooftaa ta'ee boona yoo isiin dhabamte dawoo ta'ee bu'a duniyaan dhabamnaan jifatan balbala yaa rabbi nu baasiyyummaa galgalaa duniyaan dhabamnaan hin dhadhaabatanii nama dunyaan qabne homuun jaalatanii. Ganda gamaa bahee waggaa 2 gahee taarika dhaga'ee ani nima ka'ee meebataa caqasa haasaa callisaa osoo hin dhumu kana kan hukumu. Haati ilma gattee kaatee biraa baddee ilmoon jangalaa haati gamateetti akka yoo kokkolfaa biraa deemtu geetti. Haadhatii yaade abbaa kiyya yaade barareetiin gala osoo kaluu taate waa as kaluu seenee wal bira dabarre waa as kaluu miti dura waa agarre waa as kaluu miti rabbuma fageesse ka'isii fageesse garaa nu jabeesse waggaa 2 teenne akka waan hin deenne. Yooma dura ka'uu yooma manaa ba'uu ijoollee matii waa seeran dhungadde anas kaluu edaa waa dura hubadde waa as kaluu seenee wal bira dabarre waa as kaluu miti dura waa agarre. Antakka waa himaa badaanaa dhagaa hanga biyya ofii maaltu namaa gahaa wallaaltu sitti himti maraattu si'iti hummaan biyya ofii geettu eessa jirti. Eebada Itoophiyaa biyya jiituu ka osoo maraatti qabdeetiin si hiitu osoo wallaalte waamtee sitti himtu hummaan biyya ofii geettu hin jirtu. Yeroo biyya keetii qamadii qotatta biyya alaa baatu kan sirraa hojjetta ji'aan birrii kenna fuula sitti guurte ati fuula baddu uleen sitti duulte afaan isii luga fuulli isii diima ilkaan isii kolfaa garaan isii diina kana ta'uun dura biyyuubatti fadhu dhagaataa kottu ofumaa gubadhu. Yeroo biyya keetii qamadii qotatta biyya alaa baatu kan sirraa hojjetta ji'aan birrii kenna fuula sitti guurte ati fuula baddu ulee sitti duulte afaan isii luga fuulli isii diima ilkaan isii kolfaa garaan isii diina. Yeroo biyya keetii galabaa bobeessu biyya alaa bahuun taarika odeessu haga achi geettu nama hawwisiifte achi geenna waarii nama jibbisiifte atillee jibbitu haga si dhiifte artillee bobboona si hojjisiifti. Kana ta'uun dura biyyuumatti hubadhu dhagaataa kottu ofumaa gubadhu. Sitti himaa dhagaadhu tiruuti halkan irra fani guyyaa taa'anii kana jiruun biyyaa. Halkanii fi guyyaa adda dhaabatanii hojii si baay'atee fennuu waamatanii abboo kanaa mannaa Itoophiyaa magaalaa biyyeen qabbanaa intala ayyaa maali jiruun akkanaa. Aartee hin lololii waa biyya kee taate fuula ittiin tolii waa nama kee taate kolfiteen gammadii waa biyya kee taate fuula ittiin badii waa nama kee taate onnee babal'adhu garaa jajjabaadhu bul intala ayyaa takka biyyaa baate. Gabaabduma walaloon tiyyallee tanumaa tabirii barmaqaan kiyyallee ziyaadaa kadiirii godinatu arsii aanatu heexosa yoo na wallaaltanii sini maddaa gosa xiqqoo honni bade hin jarjara malee sunis waan duri moo hadiisa barannaan ammanarraa galee. Walaloon tiyyallee
Gabaabduma tana walaloon tiyyallee sabboontuu Oromooti maqaan kiyyallee kanarra dabarsee ammaaluma himaa wanti an balleesse hundumtuu dhiifamaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Walaloo gabaabduu isinii dubbisaa meeqamumaaf qalbiin xiqqoona caqasaa daqiiqaa muraasaaf gurra naa ergisaa. Godaansa jetti mata dureen isaa. Godaansa yoo dura ol ka'uu marmaraa laalchisee marmaraan qulqulluu